Amma booda si dhimma caaltuuti ulaan adda dhuftee naan lubbuuti si baasa. An abdii miti. Arras borus taanaan ani Dhageeffa ammas an taanaan dhageeffa an ergaan abdii. jiraannaan Afaan natti hin bahin laal. An abdii miti laal. Hay ani abdii fi waan Us kee walitti na itti fidii afaan taana. qabadhu afaan qabadhu afaan yaa hin qabu qabu afaan qabadhu. An abdii miti. Ani nan dhayni shaanu na maal na dhuftaan si Qaba jabaa. qaba walitti. Harreedha akkami harree maarree jettaami. Ee, ee. An simaa tana dhukkisuraa akkas hin garsiinu. Maal jechuudha ati maal sinuma keessan dabarfanne ati ani jechuudha caafii kiyya xuqxe kanaan booda miti caafii kiyya ol jettee iyyuu na laaltee ani sin seeraan si gaafachiisaan. Seerri seera Seeraan jechuudha, seerri seeraan. seerri seerri maal na godha seerri. Maal jechuudha kun hin beekte seeruma maal akka nama godhu Seerri kan biyya maal na sanaa. godhaa sin jedhe haa seerri dhaqiiti nama abbaa feete afaan tirfiyaa seerri na bira koosi ani Indee ani maal si balleessa ani ani haadha manaa kee kabaji waan sin jedhee fi Akkamiin na bira dhuftee caaltuun guyyaa takka akkana naan jenne ati akkamiin dhuftee isii harre moo isii maarre moo isii amma booda dhageeffadhu. Isheen kaammaa bakka sun Dhageeffadhaan telefoona sira mataa si cabsaa. Sanii ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii nagaa galata rabbii haan nagaa koodha isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya har'a viidiyoo addaatiin isin bira ga'a. Baay'ee natti dhaga'ame wanti caaltuu kana baay'ee natti dhaga'ame dhugaa dubbachuuf ani erga hajjii wajjin walitti bu'ee jechuun nan jaalatu illee anillee isaan fedhu waliin gallulleen iyyuu erga isa wajjin walitti bunee garuu ani akkanatti caaltuu wajjinis baay'ee walitti dhiyaachaa hin jiru maaliif mana isaa waan hin seenneef jechuudha. Akkasumas haa ta'uti caaltuun amma akkuma viidiyoo yuutuuba ishii irratti ilaalaa jirtan jedhetan abdii qaba. Caaltuun mana hin jirtu walitti bu'iinsa qabanii wal lolanii jiranii manaa baasee jira tumeenii jira inni mucoo tana hacuucee jira dhugaa rabbii balleessaa ishee malee waan ishii hin tagabbaan irratti hojjechaa jira jechuudha waan ishii hin barbaachisne irratti hojjechaa jira jechuudha maaliif yoo jettan caaltuun nama akkanaa miti jechuun nama akkanatti rakkattee jiraachuu qabdu mitiyyuu akka ajjiin ishii gochaa jiru kanatti ishiin tagabba'uyyuu garuu haa ta'u jetteetuma ilmoo ishiitiif sababii ilmoo ishiitiif jecha gadi morma ishii gadi qabdeetuma jiraachaa jirti. Garuu ani akkamitti hanga har'aayyuu wajjin akka jiraachaa jirtu na ajaa'ibaa jira jechuudha. Ani guyyaa takka isa wajjin hin jiraadhu dhugaa dubbachuuf garuu caaltuun nama jabduudha. Bakka inni obsiti obsa qabdi. Garuu immoo amma humni ishiidhaa ol ta'ee jira manaa baatee jirti. Akkana guyyaa 4 5 akkana guuttee jirti natti fakkaatee jira akka yaadaa jirutti. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkuma agartanii inni waan irra jiru kanuma beektanii amalli isaa bakka sina siraata hin qabu dubartiidhaaf kabaja hin qabu akkuma beektanii malee caaltuu akkana gochuu hin qabu tureyyuu. Amma caaltuun bakka jirtullee hin beektan sini jedhetan abdii qaba. Viidiyoo ishii ilaalaa jirtan jedhetan abdii qaba. Akkasumas haa ta'uti ani amma yaada wayitan yaade yaadni yaadallee akka inni bootaa ishii hidhaa qabu amma immoo gara manatti akka deebitu hin fedha moo hin fedhu kan jedhu sana addaan baafachuudhaaf kaameeraa kana dhofadheen viidiyoo kana waraabuu barbaada. Inni illee maalidha caaltuun amma walii bilbillee turre walitti haasofnee turre dhufuudhaaf yaada qabdi dhufatti jirti waan ta'eef minne mana kana keessa jiru madadaa qopheessiif kanuma ishiiti si jammaru minnimti mana sana keessa jirullee kanuma ishiiti. Waan inni keessaa qabu tokko illee hin jiru akka natti himtetti akkan dhagayetti jechuudha. Oollee kan oo qabaate illee waan an beeku tokko hin jiru garuu akka natti himametti uumaa keessaa hin qabu. Miin hundumtuu kan ishiiti waan ta'eef mi'a mana keessa jiru hundumaa qopheessitii na eegisin jettee jirti. Mi'a ishii fudhachuudhaaf dhufti jedhini. Maaliifuu erga gani kaallee addaan ciccireen booda maa godhuuf jechuudha miti garuu immoo akkanuma akkasumas immoo umaa ta'us abbaa warraa fi haati warraa osoo wal bakkuma tokko ta'anii ilmoodhaafis gaariidha jetan yaada akka kiyyaatti jechuudha. Maaliifuu mucoon guddattu tuni abbaan koo eessa haati koo eessa jirti maal maal jettee booda gaafittuma waan ta'eefu osoo bakka tokko ta'anii walii galanii innumtillee amala isaa jijjiirratee nama ta'ee bakka jechuun gizuma tokkoon amala jijjiirachuu hin danda'u garuu xiqquma otoo sirraa'ee walii galanii wajjin jiraatanii ani baay'een gammada akka kootti jechuudha. Akka isaanitti garuu waan beeku tokko hin jiru garuu kanarraa beekuuf maal maal akka yaadaa jiru maal keessa akka jiru beekuudhaaf mi'a kiyyaa naa qopheessii dhufetan fudhadhaa jettee jirtiin jedhaanii. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofan affeeraa kooti. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya dhugaa dubbachuuf erga caaltuun mana kanaa baatee dubartiin mana kana keessatti wal deddeebi'aa jirtu kun ajaa'iba. Bakka aannan na ajaa'ibsifadhe jechuudha. Maali sirumaayyuu mana nu se'anii mana dhimma dubartootaa natti fakkaate yoon ilaalu jechuudha. Maaliifuu takkoo seentee baate takkatu dhufa. Takkoo seentee baate baate immoo takka dhufa. Inde ani dubartii dhumtuyyuu maayin dubartiin akkanaa maayin jedhe tanaan dubartummaa kiyyaayyuu nan jibbee jechuudha. Jechuun bakka wanta akkanaa kun baay'ee nama jibbisiisa, baay'ee nama gaddisiisa. Akkanallee gochuu hin qabu. Garuu akkam akka ta'u hin beeku ani. Hundaafuu rabbitu beeka. Waan an beeku tokkollee hin jiru. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya akka hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofaan affeeraa kooti. Sen. Waalaikum salaam. Maal? Maal gisee 30 wal deddeebi'ee si waamu malee hin dhuftu? Gisee 30 dhufee si waamu malee hin dhuftu hin jedhu. Hin dhuftu? Leesh naam tole. Ani maal jechuun waanuma caaltuu sitti haasa'uufan si waameeyyu. Waan caaltu sitti haasa'uufi? Caaltuun maal taate jedha? Waan taate maaltu hin beekta maal akka waan gootee mana kana ariite maaltu hin beekta maal na gaafatta deebistee. Isii si ergateera? Ishiin maal oo na ergite maal rakkoo qaba maa? Ee ishiin na ergate. Kanaaf hirriba na kaaftee amma doolaara tumtee? Maal rakkoo qaba hoo kaate maal andi haadha ilmoo keetiiti mee mataatus. Ishiidhaaf jettee mee waan kanaa miti kan kana caalu iyyuu ta'uu hin dandeessa mee. Wama caaltuu natti himuuf ilaala tumtee hirriba na kaaftee jedhee bara. Eeni kan kana caalu maaltu jira ree waan biraa? Maal Moo ta'e maal jechuu barbaadde? Maaltu ta'e ree amma haaraa jira waan caaltu maal taate caaltu? Maal waan haaraa jira maal jettee kana gaafatu maal naan sijjamaraati anatu kana addaan baasee sitti himu qabamu sitti walii gadi deemee hundumaayyuu axxarree balleessaa kee beektee amantee dhiifama gaafachuu hin qabdu ishee sila akka seeraatiin. Amma walumaa gala maal jettee sitti himatte amma waan biraa keessa harka walii gadi oofe. Maal Ishii feeta walii maal na gadi gaafachuun na yaamte Eh. wanni ati na gaafachuun na yaamte maalidha kalaas dubbii ani walii gadi dheerisuun fedhu maal feeta narraa. Ani waan si gaafachuuf si waame sifan hima rakkoo hin qabu garuu isaan dura jechuudha. Kanaan duras kan sababiinuma dubartii kanaaf mana kanaa baate ishiinis kan wal lolli keessanis dubartiinuma waan deddeebistuuf miti. Amma immoo suruma mana dirasii mana manaa bahuu ishee eegdeetuma har'aan baatee galgala isaati dubartii deddeebisaa turte maal jechuudha akkan. Amma namatu ulaarra ulaarra taa'iiti isa eegii siin jedhanii si yaani si qaxaratammo. An deddeebisee dhiisee wama fedhe godhe ati ummaa maal manarraa qabdati. Qo'ati haadha haadha qabdamti obboleettiin qabdamti garuu dubartii mee akka haadha keetiif akka obboleettii keetii sanatti ilaaluu qabda. Kabaja qabuu qabda dubartii saniif maal jechuudha ati akkamitti yaadde sijjamariyyuu sijjamar caaltuurraa maal dhabde ati sijjamar akkamitti ishirratti waan waan akkanaa nu jette. Dhageeffadhu gaaddise. An abdii miti. Si laala no si bixa. Ani abdii miti. Ka gurra qabdee mana keessa akka harree olii gad ooftu ani isaa miti. Isuma ah no qoy. Isuma bira dhaqiiti akkana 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 leesha akkana jedhii malee ana bira dhuftee waa takka dubbachuu hin dandeessu. Qo'ati maal ati namaa miti? Ati ji'a sagaliin dhalattee miti? Erga si kabajuu nan qaba een. Abdiillee kabajuu nan qaba garuu bakka balleessaa qabdanitti bakka hin taane tokkotti akkanaa wanta akkanaa kun hin taane akkana Balleessaan kiyya godhaadha. maali? Balleessaan kee caaltuu anatu manaa bayii jedhee manaa ari'e qoyyaa. Ee akka gochaa keetu manaa ishii baase tokkoffaa immoo afaan ishiidhaaf afaan jechuun jechoota ishiidhaaf fayyadamtu jechoota hin taane inde maal ati maalii keeti ishiin xilaata keeti immoo haadha manaa kee miti kabajuu qabda malee Atamma ishee akkuma agartutti taasisuu illee hin qabdu. Qoy dhageeffa atamma jidduu kiyyaaf ka caaltuu jaarsummaa isaa dhufte. Ammaan jaarsummaadhaafis hin geenye si jammaru. Maali ree maa? Akkasumas haa ta'uutii garuu waanan arge sana immoo dubbachuun dirqama maal rakkoo qaba maa? Maaliif akkanatti ishii irratti hojjetta maal nama hin qabdu seeteet immoo kan akkanatti akka barbaadetti itti taphattu ati. Maa nama nama isiin qabdu santu si jechuudha. Amma tama maal maaltu maaltu fala ree okay. Dubartii deddeebisaa irraa jette dubartii deddeebisee dhiisee sun mirkiyya si galaami. Inde Ani dhimma mana dubartii No, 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 fakkeessitee dhageeffadhu. misrumaayyuu dursumsaatuyyuu Dhageeffadhu yoo ammana abdii kana yoo algaa kanarra dubartii biraa fidee as kaa'e biyaansi abdii himuu ni dandeessa. Si galaami malee as hin fidini akkana hin godhini mana kana nama fidini jechuu irraa mirga hin qabdu. Maal fi maal maal jechuudha si jammara iyyuu gisee 30 balballi nutti babbanamu iyyuu hin qabu hin jennee malee. Atama hinaaf tiree. Maal fani hinaaffaa garuu ani bakka caaltuu irratti waan akkanaa kana ati hin goote jedhee hin yaadne si jammaru garuu gooteetuma ishii mana manaa baaste miti ammas immoo itti xiqqumallee barumsa irraan fudhattu inde gizuma ishiin baate illee xiqqoon gadditu xiqqumallee namni gadda itti dhaga'ama yookiin immoo balleessiin jira bakka jedhee tazazzata ati garuu dubartii amma Maaf gadda maaf gadda maaf gadda hin duute caaltuun lubbuun jirti. Lubbuun jirti garuu ati tuma lubbuudhaan Nama jirtu lubbuun ishee jiru ajjeesaa jirta. dhageeffadhu dhageeffadhu nama lubbuun jiru nama quufee ofii manaa bahe. Maal quuftee? Quuftee quuftee dhageeffadhu quuftee Namni wal loluuni mush anaaf jaarsa jaarti sun taane namni kamuu aniifatu kun guyyaa warra wal lolaa oolla. Yaa dhugaa jiru sitti himaa jechuudha. Jaarsa jaartii miti garuu olla molii galla wal lolaa oolla. Garuu jaarsa jaartiin akka feete yaani wal lolaa oolti waltumaa oolti waan fedhe wal godhaa oolan. Yoo wal lol sababa anaafis wal lolleef isiin mucayyoo ofii fudhattee manaa badde. እንዴ Ani maal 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 namni mee jecha wal dubbatee wal gorseetu wal sirreessa malee uleedhaan malee hin ta'u, wal lolaan malee hin ta'u. Tole. Maal naati maal akka moo akka warra durii sana yaadaan malee. No, no, dhageeffadhu. An jaartii tiyya yoo isii waa jedhe didde, dhageeffadhu, gorsuun na bira hin jiru. An bar dura sin jedhe, an abdii miti sin jedhe. An abdii miti. An dubartii tamiyyuu itti himaa, yoo didde ulee na bira tuqechi. Harreedhaan maal ishiin nama miti? እንዴ am ጊዜ ammaa kana harreen hun tuqamtu mee? እንዴ Akka Moo jedha maal jechuudha? Akka jedha abdii himi natti malee, yaani himi malee natti himi. እንዴ qaani amma waan abdii dubbachaa hin jiru mee, waan kee tana dubbachaa jira miti? Maaluma si galchee akkamitti humtaane naan jedhaarta moo maalidha jedhe. Ani an isa rakkoon qaban saafnitiidha, isin wal tumullee dandeessan, akka barbaadan ta'uu dandeessan, waan agarsiistu. Ana malee afaan tirifeeraatiin. Garuu ati- Dhageeffadhu. Harreedha, akkami harree maarree jettaami? Eh. An simaa tana dhukkisuraa akkasin garsiisa. Maal jechuudha? Maal sinuma keessan dabarfanne ati? Ani jechuudha caafii kiyya xuxxe kanaan booda miti caafii kiyya ol jettee iyyuu na laaltee ani seeraan si gaafachiisaan. Seerri seera. Seeraan jechuudha, Seerri seeraan. seerri seerri maal na godha seerri? Maal jechuudha kun? Hin beekte seeru maal akka nama godhu? Seerri kan biyya maal na kanaa. godhaa sin jedhe. Haa, seerri dhaqiiti nama abbaa feete afaan tirfee asii na bira koosu yaani. እንዴ ani maal si balleessa? Ani haadha manaa kee kabaji waan sin jedhee fi. Akkamiin na bira dhuftee caaltuun guyyaa takka akkana naan jenne ati akkamiin dhuftee isii harre moo isii maarre moo isii amma booda dhageeffadhu. Isheen kaammaa bakka sun. Dhageeffadhaan telefoona asirra mataa si cabsaan, dhageeffadhu. Amma booda isii harre moo isii akkana moo isii maale moo jechuudha akkana kana ati goma caaltuutu akkanatti himtu hin barbaadu har'a kaasee. Siitaamoos hin ta'u. Maaliif hin Har'a irraa kaasee dhageeffadhu. Gomaa caaltuu maqaa caafa jettu kakaaftu akkas nageenya. Kun ani guyyaa malee Wanni caaltuu si jechaan oola kan maal mee maal na goota? እንዴ maal jechuudha akka akkana jechuun? እንዴ hayi maal ati jemma intanafasinaa naasayinaa jechuu barbaadde moo maal jechuudha kun? Ahaa, waa'ee caaltuu malee wanni ati hin jiru. Bakka ani nama Waa'ee caaltuu dhageeffadhu, waa'ee caaltuu malee wanni ati ani dubbatu hin jiru jechuudha. Amma sa'aatii kanatti waan ani dubbachuu barbaadu waan macaaltuu fi waan macaaltuu bichaadha. Bakka maaliif itoo mana qabdu ala teessi? Ilmoo ishee wajjin maal akkatti? እንዴ ስጀመር amma dursumsaatu iyyuu taanaan ammas taanaan. Dhageeffadhu, waa'ee caaltuu malee wanni biraa wanni dubbatu hin jiru. Amma booda wama caaltuu mee simaa dubbattu, dhageeffadhu gaadisi. Amma booda si'ii wama caaltuu dubbattu rabbi waan naa dhageessu. Qaama Maal fedhan? narguchuuf yaad? Eh? Narguchuuf kan Si hojjette? qaxaqqan si qaxaqqan ila hidhee harka duba si hidhee maal feete? Maal goota mee wannummaatti fiddu maal? Amma as biratti maal balleessee hajji ani waan Maal balleessee maal dubbadhe bakka dhageeffadhu, wannummaan ati wama caaltuu narraa dhaabisiin jennaan amma booda waa'ee caaltuu malee biraan dubbadhu wannummaa ati jettuuf maali? Ee ka caaltuu kabajjee ammas taanaan ifama ishii gaafachuu qabdi dursumsaatu iyyuu taanaan. እንዴ Akkana sanuu dhiifama isii gaafachuu qaba? Ee, maal rakkoo qaba? Nama miti ati? እንዴ namni nama ta'ee dogongora dogongora kee amaltee immoo dhiifama gaafachuu qabda, waaqnu kan jaallatu kanuma bakka እንዴ. Atamma ani na gorsaa jettee jechuun ustaaziin atamma gorsaan keellee achuma akka haadhu. Amma ani Dubbii waan- kan geellee waa caaltuu dhageeffadhu, waa caaltuu kan geellee achuma akka haadhu, amma booda waan kanatti hin batin. Ati si Kana jaalladhu- malee dhageeffadhu Ati si waan kana malee jaalladhu- wanni waan kana malee moonna tinaamtu jira. Ayee Dhimma biraa- jira jira, ani waan nasi waameef man dubbadhe. Si jammarani kana jechuun akka akka namaa taatee yoo na dhageesse, tasa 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 yoo na dhageesse siif hime malee ani maal na galchaan akka barbaadde ta'a, waan na dhibu tokko jira hin jiru. Kala waan si jiru mire waa caaltuu amma booda waa caaltuu hin batin. Ani Yoo garuu kanaan dhageeffadhu. waan kee na dhibu garuu waan Dhageeffadhu caaltuu harka garuu harka na- dhageeffadhu gaadis harka duba siree yan saala kanas qaxaqaxa sooba. Cinqee na bira hin jiru sitti meera waan. Yaa Ati abdii namaa miti ati, nama erga taatee waan Kaala. namni hin jiru maaf hin dhageenye indee? Dhageeffadhu, namaa ta'ee nama ta'uu dhiisee ati waa ani hin ta'u sin jedhe hin ta'u. Waa Indee maaliif hin taane? Kala wanni bira. Maaliif hin taaneedhaan? Hai. Ishaan maal agarsiise garuu sanas ta'e kanas ta'e mi'a mana kana keessa jiru mashim kan caaltuti malee ati guddaa takka keessaa hin qabdu miti. Akkasittan dhageessa, akkasittan beekas. Kanaafuu amma na walii bilbilee turre, na taasiftee jirti, dhufeetan mi'a koo maal fudhachuun barbaadaani. Mi'a fudhachuu barbaadutu jira gatii ta'e mi'a mana sana keessa jiru hundumaayyuu naa qopheessisin jettee jirti. Adaa meeshaa mana guuruuf hirriba bakka arrafaa jiru ulaana tumtee na kaaftee jechuudha. Maftishitti kan mi'a ishiitti. Akkasii miree. Dafqi kee keessa hin jiru miti ree? Dhageeffadhu, akkasii miree ulaan banaa jira kan egaa guuruuf ta'u akkas feetaa. Maafan guraan dhuftee gurratte, ati sirreessitee teegdaanii guurtee teegdaanii kazaan ishee fudhatti. Ahaa, mi'uma ishiitti iyyuu gadi baasuu fi dadhabde. Hayi waggaa meeqa wajjin jiraattanii maal jechuudha kun? Qoy difirate akkanaa inni si barsiisate. Ani maalan balleessa amma ani mee ergaa kiyya siif himaa No, jira. no. Difirate akkanaa eenyumatu si barsiise difirate yaani akkan daffartee namaa waa jechuu kana eenyu si barsiise? Maal jechuun ani waan jiruun dubbadhe bee bakka jedhi jedhame jedheen jira bakka dhumatti. Ati saammatuu nama biraatti na ergite waan na ergite sana qofan dubbadhe gala. Amma booda Dhumatti. arra booda mush mi'a caaltuu na gaafachuu miti sii caaltuu telefoon irratti dawwale yoo si arge lubbuutu si baasa. Bilbila kiyyaan oolan bilbila kaati maal si galche? Bilbiluma keessanii simaa caaltuu ol fuudhee heloo caaltuu jedhu simaa dhagu waan si godhu garuu guyyaa ni garta. Yoo ila qaxaqaxamaa dhiitamaa as keessa haala kana keessa deemee yoo jette yaani isi sii caaltuu dawwattuu fi waa'ee caaltuu sii dubbatu argu. Amma booda si dhimma caaltuuti ulaan adda dhuftee naan lubbuutu si baasa. An abdii miti. Arras borus taanaan ani ammas taanaan Dhageeffa an ergaan abdii. jiraannaan Afaan natti hin bahin laal. An abdii miti laal. Hay ani abdii fi waan kee walitti na itti Afaan fidinaan. qabadhu afaan qabadhu afaan yaa inni qaroon qabu afaan qabadhu. An abdii miti. Ani nan eegishaan mana dhuftaan si jabaa. Qaba qaba walitti. እንዴ yaa rabbi kiyya na baase. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya akkuma agartan baay'ee tokko aaree bahee jira. Kanaan booda waan caaltullee hin dubbatini. Sababii caaltuutiin dhuftee dhuftee balbala illee natti hin rukutini. Dubartii seensisee baasisee waan akka barbaade waan ta'e waan naqu tokkollee hin jiru naan jedhee jira. Anillee innaaf immoo hin na'uu fi kan jedhu sana yookiin immoo yaada isaa jijjiiree akka manatti ol deebituu fedhamu hin fedhu kan jedhu sana irraa baruufam tureyyuu akkan argaa jirutti garuu waan fedhu natti hin fakkaatu. Barbaadde mi'a ishii gadi yaasii fi minaamin jedhee baqa dubbisaa kanuma akkuma agartanii daawwattoota fi hordoftoota keenya amma hin danda'u yaaletan jira homaa gochuu hin danda'u. Hanga dhuma sagantaa keenya waan nu hordoftaniif galatoomaadhaan nagaan naa ta'a. Chaaw.